Dhagahaa yaa obboleeyyan, ulamaa'iidha qabnaa sababaa tokkoon qabdan. Waa hedduudhaatu jira kan irraa barattan. Miidiyaalee islaamaa qabna yooniif hubattan. TV Nuural Hudaa fi akka TV Hamiltan. Yoo barachuu barbaaddan karaa hedduun harkaattan. Afaan beeynuu hundatti kitaabanuuf maxxansan. Kanaa ol yaa obboleeysoo duubamee maal barbaaddan? Furmaanni waa hin jiru yoo arra'iif dagattan. Deebisaa qopheeffadhu sababaa yoo qabaatte. Rabbitti haa dhiyaannu yaa kan islaama taate. Gaafii guyyaa boruutiif laata maal qopheeffatte? Waamicha Rabbii guddaa yaa kan irraa dagatte. Niimaa Rabbiin siif kanne nyaattee dhuytee mirkaante. Nafsiyyaa fi shayxaannis asirra siin taphaate. Si kaaduudhaaf jiraata guyyaa dhugaan san dhufte. Mee if godhiiti ilaali akka waan amma taate. Akka waan fuula Rabbii gaafatamuuf dhaabbatte. Riskii isaatiin jiraatte ibaadaa maaliif dhiifte? Xiqqoo guddoon hojiite Rabbirraa yoom dhokotte? Haaya arguuf jiraatta galata waan hojjatte. Rabbitti haa dhiyaannu yaa kan islaama taate. Nasiyaadhaan siif dhaama yoo nama yaadu taate. Akka ifiin daganne duniyaadhaan sobamte. Duniyaan meeshaa daguuti jedhee Rabbiin dubbaate. Ibaadaa ta'e kan dhiifne duniyaan shaakalamte. Rabbitti haa dhiyaannu yaa kan islaama taate. Namni akkaan jaalattus tokkolleen siin dirmaatu. Haati ilmoo dhalteerraa guyyaa ifii baqattu. Lubbuu ifii baasuudhaaf tokko waliin rifaatu. Hojii teetii si baasa bakki dheefaa hin jirtu. Sheena humaaf jiraatta kanarra qiishnaa gootu. Lakkisaa yaa obboleeyyan akkana siif hin haftu. Hangamillee ariitu duniyaa waan qabamtu. Duniyaa dhumtuudhaaf jecha Rabbi dhabuun hin toltu. Asiin qabdee harkistus duniyaa waan guutamtu. Asiin hin qaba jettus achiin si harka baate. Rabbitti haa dhiyaannu yaa kan islaama taate. Kullu hayyin sayufnaa asirraa deemuuf teeysaa. Namaa wajjin buhaarta jiruu duniyaa keeysa. Maqaa sirraa dhiisaanii janaazaa taa'uuf teeysa. Dukkana laadiidhaasan kophaadha ciisuu teeysa. Waan har'a hojjetteetu gaafii jalaa si baasa. Hojii teetis si boonsa eenyuun nama liqeeysa. Gaafii nakiirii munkar maal deebisuudha teeysa. Amma lubbuudhaan jirta carraaqqachuu dandeeysa. Gaafiin guyyaa boruusan laaftuudha siif fakkaatte. Rabbitti haa dhiyaannu yaa kan islaama taate. Wazaadi lan yabluquni wal mawtu yatlubuni. وقد تماديت ذنبي ويستروني الله يعلمها في السر والعلاني. أنا الذي أغلق الأبواب مجتهدا. يا أخي آل المعصي وعين الله تنظروني. يا زلت كتبت في غفلة ذهبت، يا حسرة بقيت في القلب تهرقوني. ولم أرى الطب يوم ينفعوني، يوم لا ينفع مال ولا بنوني. وصار ريكي مريري حين تغرغراني، ورا كل وانصرفوا وجدت في شر الكفاني. يا حسرة على ما فرطت في جنب الله، بلا زاد وخلفي من يشيئوني. ويوان سيقاچو تاؤ قالي ربي دقاتي. ربي اتهادي أنو يا خان إسلام تاتي. غريب.